Ajaa'iba! Ani yeroo hunda wanni kaan na dhibaa taa'eetumaan usee laalee ajaa'ibaa waan wal godhaa jiru ilmaan haadhaaf abbaa gosa maqaa dhowaa wali godhan dhiibbaa nama lamaa wal lole dantaadhaaf wal jibbaa. Namoota baay'eedhaaf dubbiin tun hin gallee waan jaalataniifi jecha isaaniin xinxalle. Garaa guuttachuudhaaf walirra dalagan cubbuu ijoollee humaan beeyneef beekaa dhimmi lubbuu akkasi fidanii ijoollee baasan baasa sabboonaa of godhanii ijoollee biratti haasaa gosa namaa tuquun tan isaanii faarsaa. Sobatti odeessee dhugaa irraa dabee summiin faalee qeerroo itti dibee cuubee. Kun kanaan guutameeti aaree gabbee lallabee gosa isaa tuquutu garaacha isaa gubee keessi isaa dhukkubee itti ta'e dhibee keessi isaa dhukkubee itti ta'e dhibee. Wayii aaree akka goojjootti ilaalaan guggubataa adda baasee sobaaf dhugaa yoom hubata? Garee tanarraayis garee sanirraayis durataa je'ee dantaa isaatiif ganamuu summii nu keessa facaasaa dhukkuba summaa nu keessatti aarsaa. Libaanata godhee funyaan ijoollee naqaa arraba mi'eessee akka dhadhaa baqaa ulachiisa summii barummataaf dhugaa. Ulachiisa summii barummataaf dhugaa. Garee isaatiin gahee tan jaarrate caasaa keessoon itti himee suutatti hasaasaa kaan soba obaasuuf biratti dhufee haasaa ijoollee humaan beeyne walitti ol kaasa. Tana tanummaanu nutti taate baasa. Bal'isee fi halloo fakkeessee firaashaa irratti gannaqee fi fokkotaa qushaashaa hubachuu dhabuu ijoollee teenyaatu anammoo na dhibaa. Tanumaan akkatti laalee ajaa'iba. Tanumaan akkatti laalee ajaa'ibaa.